Assalamualaikum akkam jirtan jaalawwan ilmaan Oromoo xiqqaa fi guddaan dhiiraa fi dhalaan salaamtaan tantuutan onni irraa buqqaate isin baageessuun isiniin jaa. Uummata Oromoo hirriba jirraa hirriba kanarraa haa dammeenuun isiniin jaa. Hirriba nuti ittiif quban qabne hirriba jabaa keessa jirra. Osoo nuti rafu jirru irraan tanaa uummanni wayyaaneedhaan ufixaa jiran hirriba akkasii keessa jirra. Ammallee hirriba namaan nu kaase jennee namarratti daganne keessa jirra. Kan namni nu kaasu dhabame. Kan hoggaan jiru ede haasawaa hayyuu duree uummata Oromoodhaa takkaawammoo dura bu'aa adda bilisummaa Oromoodhaa haasawa isaa tokko yeroo nifiifiin Oromoo TV seenaa dhageeffadhu. Imimmantu ijjatiyya namare. Ede obbo Daadii Ibsaadhaa Oromoo TV wajjin haasawa godhee haasawa isaa irratti seentanii dhageeffachuu dandeessanii. Biiti teenya yooni fi uummata wayyaanee kanaa wajjin kaanii qawwee dhoonee lolleen nu taate biiti teenya akka biyya Siiriyaa taatii je akka nama biyya qabuutti. Muummichi ministeeraa ka biyya qabuu takka akkanam jenne. Jechi kun maal namatti dhageessisa? Maal namatti argisiisa jechi kuni? Bilisummaan uummata Oromoodhaa qaaxaroon isii dheerachuudha nama agarsiisa. Ammallee uummanni Oromoodhaa ganaa bilisummaadhaaf hanqa amma dura lafee takka laffa'uu akka isa feesisu nama agarsiisa. Yeroo uummanni Oromoodhaa xiqqaa fi guddaan barataanii fi barsiisaan biyyarraa areetamaadhaa haadha ofii duratti abbaa ofii duratti lubbuu ofii dhabaadhaa magaalaa ofii keessa lubbuu ofii dhabaadhaa hospitaala keessa yaala gahaa dhabuudhaan lubbuun ilmaan Oromoodhaa guyyarraan lubbuun ilmaan Oromoo dabaraa deemtu kanatti har'aan tana namni uummanni qabsoo isaatu nuuf qabsaawa ilmaan Oromootillee nu hidhachiisa gama leenjii gahaa kanneen uummata Oromoodhaa kana akka isaan afaan qawweetiin uummata wayyaaneedhaa ka afaan qawweetiin korree afaan qawweetiin malee biyya gadi hin dhiibnu jiru kana afaan qawweetiin uummata keenya bilisoomsaa jaanii ilmaan Oromoodhaa har'aan tana xiqqaa fi guddaan qubatti laachaa jiran ede akka nama biyya qabuutti Oromoo TV irratti ba'ee yooni fi uummata mootummaa wayyaaneetii wajjin qawwee banna jenne biitii teenya akka biyya Siiriyaatti taati je akka nama biyya qabuutti. Uummata keenya hirriba jirraa hirriba irraa dammeenu. Namni nuti nu dammeessa jennilleen uffata nurra kaa'e akka nuti rafnuuf. Ammallee lammata dhaamsi tokko kan hin dhaamu hayyoonni Oromoodhaa beektonni Oromoodhaa gaalaksii fi aayifoonii fi laaptooppii jala dhokatanii du'aa poosti godhaa ooluun qabsoo miti. Qabsoodha jechuun fala barbaaduudha. Akkam taanaa maaltu nu fayyaadhaa jaanni namni waan fuulduraa irratti du'aa ofii kana du'a jalaa baraaruudhaatu qabsoodha malee kaduu feesbuuk irratti gaalaksii fi aayifoon jala dhokatanii du'aa poosti godhuun qabsoo miti. Uummata keenya hirriba itti jirru kanarraa haa dammeenu. Namni hirriba kanarraa nu dammeessu illee hin jiru yoo ofii teenyaa wal dammeessine malee. Ammallee qabxii lammataa ta'a obbo Daawud Ibsaa irratti yoo hin deebi'u yeroon fi sabni wallaatilleen lafa teenya irraa nu buqqaasuudhaaf uummata nagayaan duraan wal keessa jiran sababa mootummaan kun walitti direen jecha biyyarra lafasaa saamaadhaa lafasaatirraa buqqaasaa qabeenya isaa saamaa jiru kanatti maaliif fi uummatuma kanallee taatu xiqqishollee taatu rasaasatti dhoytanii nurraan dhoorkinaa yeroon fi inni jee gaafatame wanni inni haasa'u abaawoon addi bilisummaa Oromoo bara chaartaraa bara 1990 takka bara 19 maarree amata waggoota 40 darban kana haasawa kanaa seena haasawa nama jibbisiisu haasawa dhaloonni qubee dhageeffachuu hin qabne dhaloonni qubeedhaa seenaa dabarte irraa barata malee seenaa dabarteen hin shawwadamu seenaa dabartee namatti himanii nama shawwadu jechuudha tun. Ammallee amata hanqa Oromoon jirtu nuti uummatuma Oromoo qabna ja'a. Siigaltee maqaa abaawoti maqaa waboo gargaarree jechuudhaan maalleenii baay'inni guuramee itti dhufu baay'inuma kana nyaannaa jechuudha siigaltee. Kana jechuun uummanni Oromoodhaa guyyumarraan duutii itti haa dabaltu yeroo uummanni dammaqee uummanni mirgaa fi
tasgabbii fi mirga isaa barbaadaaf jecha har'aan tana lubbuu isaa dhabaa jiru kanatti inni immoo haareetti miila isaa diriirfachuudhaaf qophii qabu edanutti himee jira. Yaa uummata Oromoodhaa hirriba jirraa hirriba kanarraa dammeenu. Wallaahi hirriba jirra. Yaa Oromoo gaalaksii fi aayifoon jala dhaqatanii du'aa poostii godhuun qabsoo isinitti hin fakkaatin. Kanuu hidhachiisa takkaa'uu qabsoo nu woosisa nu leenjisa jettanii eeggattan biitii teenya biyya Siiriyaa taati jeekka nama biyya qabuutti. Ani edoggaanii fi finni haasa'u UNHCR'tu nageenya biyyattii yookaan Eertiraa fi Itoophiyaa eeguudhaaf biyya sanitti isa ramadee achitti hajuu duree isa godhana fakkaateewu UN nu takkaa biitii teenya biyya Siiriyaa taatiin jenne galatoma.